Mengkapal. Akakile ko. Sangga guddaa qabu farda guddaa qabu dallaa keessaa yaase himmiyyee sadeedhaan gibira gabbare qe'ee ofii onse. Abbaan koo xaafii fi mishingaa boqqolloo fi qamadii isa dura gabu kanaamee calleesse. Hayilee Sillaaseef gibira gabbare fardaan fe'ee geesse. Akka miseen kabajamoo fi jaallatamoo hordoftuu tokko baga nagaan gara chaanaalii kootti nagaan dhuftanii isin jecha har'a viidiyoo bareedaa qabadhee gara keessan deebi'een jira. Viidiyoo koo irraa akkasiin jaallattan abdii guddaa qabaachaa kan viidiyoon koo har'as walaleessaa keenya jabaa nuti qabna jennee yaadnu Lataa Qana'ii Aagaan waltajjii Minnesotaatti isaaf kenname irratti walaloo jabaa walaleessuun ergaa guddaa kan dabarsee ture. Walaloon isaa kunis kan mata duree hin gabbaru yookaan hin kaffalu jiruudha kan inni walaleesse. Walaloon kun dhugaa dubbachuuf ergaa jajjabaa kan qabuu fi wanta baay'ee nama ajaa'ibudha. Cimina nama keenya kana Lataa Qana'ii Aagaarri kan mul'isudha. Walaloo kana ilaalaa yookaan viidiyoo kana ilaalaa firraa keenyadha. Dhugaa dubbachuudhaa fi walaloo baay'ee namatti toludha waan ta'eef amma xumaatti ilaalaa isiniin jenna. Ergaa isaas irraa hubadhaa yookaan bara chaanaalii keenyaaf egaa irra kan haaraa kan taatan ammoo subscribe gochuun maatii nuuf ta'a jenna. Chaanaaliin kun chaanaalii afaan Oromooti. Tumsa nuuf taasisaa subscribe gochuun maatii nuuf ta'a isiniin jenna. Qabiyyee gaggaarii yeroodhaa yerootti qabannee gara keessan waan dhiyaannuuf chaanaalii kanaaf maatii ta'a isiniin jenna. Like subscribe gochuun dagatiina. Viidiyoo kana amma xumuraatti ilaalaa firraa keenya kallattiin gara viidiyoo sanatti waliin. Kalau tahu surah kalau sini dia tu, walau Lataa Qana'ii Aagaa, kamera musyawarah. Engkapal nje. Ergaa kana booda haa dhufu abbaan fedhe. Kan biyyaaf hin taane, kan sabaaf hin taane dhufee darbaa martuu hanga gaafa yoomitti gibira jettanii jabqa koo elmatu. Hanga gaafa yoomitti kan barcuma keessaniif gibira kaffala. Isinitti uffisee isinii nyaachisee ofii agabuu bula. Hin kaffalu. Hin kaffalu. Akaakilee koo sangaa guddaa qabu farda guddaa qabu dallaa keessaa yaase himmiyyee sadeedhaan gibira gabbare qe'ee ofii onse. Abbaan koo xaafii fi mishingaa boqqolloo fi qamadii isa dura gabu kanaamee calleesse. Hayilee Sillaaseef gibira gabbare fardaan fe'ee geesse. Waan akka amoolee waan akka dhagara kan ijatti baasu gatii baasu mara sassaabee dhaqatee gibira gabbare. Kunumtuu xinnaannaan habeen yammatii koo habeen yammatii koo waggaa kuma mo'a jedhee erga dubbate giraazmaan qanyazmaan qorootti qaashumii dibbata dhungate. Afaan hin dhageenye afaan simaa baloo gibira aanfichaalloo narraa fuudhaa maaloo jedheetti kadhata. Hiriyoonni abbaa koo xinnaa guddaan jira kan gibira kaan dhaqatee harka dhabee nama meeqa jiru. Bara dargiitti yoo anumtuu nan dhufee waan akka bukeessaa isa gatii caalu gibira gabbaruun ammas itti fufe. Ishoo kaayya darbu kanarra immoo maal argu dargii gooftaa jaanoyi waggaa kuma naamoyi. Jedhee otuun gammaduu geeraree fakkare. Zamachaa jedhanii ji'a lama booda kormi obboleessa koo du'atti hin gabbare. Otuun isaa boo'ee fiti. Otuun isaa boo'ee fitiin ammas natti fidan Itoophiyaatti qidan. Kan du'e maddoosa as qottuu deemu. Ammas natti fidan Itoophiyaatti qidan. Kan du'e maddoosa atuu qottuu deemi. Naan jennaan wawwaadhe maaloo dhukkubsattuu haadha koo mana keessaa qaba. Isinarra deemaa bulee isin qaqqaba. Jedhee tikadhadhee galgalaaf ganama halkan guyyaa jooree waan an dafqee fidu saraawitiif galcheen abiyootii soore. Erga gaafa sana hanga guyyaa arra xaafii qofa miti. Qarshiis qofas miti dhalas nan gabbara. Akka waan hin namoomne akka gumaa dalgaa
Osoo gibira kaffalee garuu reeffa dhala kootii daandii gubbaatti arga. Mee immoo natti ture kan kanarra malu. Amma maaltu hafe maal siniif kaffalu? Dabqees gabbarraan imimmaan qoncitu. Dhalchees gabbarraan imimmaan qoncitu. Mee amma immoo ofuma gibira siniif ta'ee kaasanaa keessan dhiqu. Kaleessa sodu'a, kunaarra sodu'a. Gaafa maal kaffalee nagaan kee qobu. Biyyi kun kan keeti, lafti kun kan keeti, barri kun kan keeti jedhanii jechaan na shooshila. Bakka buufata konkolaataa hin qabnetti naaf ijaaruuf kakatu buufata roobbe. Takka fayyaa jedhu, takka barnoota jedhu, takka ibsaa jedhu, takka daandii jedhu dhufanii irraa jala. Dhagaa bu'uuraa kaa'uuf sagantaa qopheessuun isaan gaan kana. Achi ol deebinaani nawwaaman dhagaan namboo dhagaan cufatanii taa'u. Waggaa 4 booda dhufanii dhagaan duraa dulloomnaan dhagaa haaraa kaa'u. Akka bara sanaa akkuma gaaficha qotiyyoodhaan qotee gasoodhaan qofforee an gibiran galche. Isaan garuu barri siif dabarte jedhu kolfanii dhiichisu, kolfanii weeddisu. Dabaree naqatanii piroojeektii tokkicha siisa deebisu. Keessumaa immoo piroojeektii dhibba filannoo jala. Keessumaa immoo misooma dhibba filannoo jala. Misooma piroojeektii misooma piroojeektii galganamaaf galgala. Isa xumurames isa xumuramiinis gaafa isaa deebisan ani isaan gaafatan. Misooma ijaarraa dinagdee cimsinaa. Nuti dungoo keessanii dukkana ibsinaa. Hunda waliin gaa dubbadhaa iyyaati kan gibiran kaffalle xalaata biyyaati. Jedhanii dubbachaa nyaaraan na ifatu. Gibira ni kaffaluun immoo aangoo dheereffachuuf rasaasa bitatu. Mucaan kookee keessaa qolee gadi qabatee hidhaaf du'a baqata. Mucaan kan isaanii immoo Awurooppaa fi Ameerikaatti barnoota barate. Qoleen isaanii gooba. Qoleen koommoo dhooqa. Manni isaanii yalloo inni koo gadadoo. Hanga gaafa yoomittan ijaallaa na karaa. Ani biyyaaf immoo jiruu nama dhuunfaa kan gibira gabbara. Kaleessi ijaajjee arrarraa yoo harritu baata eeyyoo booriin ijaajje. Kaleessi inni madaa arras yoo na nyaate. Keessi koo shoolli beeku aayoo fakkaate. Gibira isa kamiin gabbaruuf waamama. Natti maakaa jaba. Erga naaf hin finne kabaja isa sirrii, erga naaf hin finne misooma isa sirrii, erga naaf hin finne nageenya isa sirrii, maalidha gabbaruun maalidha gibirri? Ilaalee qalbeessa abbaa maaru. Maal godhi naan jetta koo garaan ilaalu? Maal godhi naan jetta koo garaan ilaalu? Nama si bukkaamsetu dhugaa kee dubbatee sagalee siif ta'a. Isatti kee muretu nyaata afaan si ka'a. Isa si xiqqeessetu deebee si guddisaa. Isa jakkee jaamsetu waan ati barbaadde taa'ee siif dubbisaa. Booyyeen inni tokkorra wayyooma. Isa yakkaa malee waraanis dhiigsetu dhiiga siif arjooma. Hin fakkaatu ooma. Ittuu isee dadhabe otuun ofii daaruu. Gammachiisee dadhabe otuun ofii yaaruu. Kanarroo naagame gaa qalbeessa abbaatumaa qalbeessa abbaa maaruu. Isaanoo otuu nutti nimiin hin baasiin karoora hin naqiin beellama mirga jiraachuu nuti sii fayyamaa. Akkamittiin quufte bara kana keessa? Kan hin jedhiin kaasee taa hin jedhiin teessa eeyyama eenyuutiin gadda dhala kee yookiin battee boossaa.
Madam miila keerraa maaf sammuu si nyaata? Erbeen kee maal ta'e maaliif daarabaata naan jedhan. Isaanoo nu biyya hundumaa caallaa nu biyya bulchina. Ofii kee salphadhu nuuf kenni ulfina. Qixxee waaqa keetti aarsaa nuuf dhiyeessi. Ixaanaaf shittoodhaan teessoo keenya urgeessi. Gaafa nu argitu addaan lafa ta'i. Gajjedhii gubbuu fi gaaddidduu nuuf ta'i. Waan nu jenne nyaadhu waan nu jenne uffadhu. Gajjedhii gubbuu fi jilba nu dhungadhu naan jedha. Isaanoo utubaa mana kee hunda isaanii beekna. Rifeensa mataa kee hunda ni lakkoofna. Kan facaafte margee haati jaboodhataa icciitiin mana kee badii nu dhokataa. Akkamiin ija keerraa qoora imimmaan diirama. Eeyyama eenyuutiin dukkaanni galdaayyuu balbala kee dura akkamiin diigama. Isaanoo dharraa dhiiga keetiin lafaan marfoo qabna. Isaan dachee soorra ofiiyyuu ni dhumna. Lafee keerra jaajjinee booritti dabarra. Xobbee kee gumaachinee ekeraa gabbarra. Roobatiifuu dandoo aduu fi duumessa waan ati argattu waan ati hin arganne nutu sii murteessaa naan jedhan. Keessa summii irratti wayyaa uffatanii warra kabaja naallaanne kan na tuffatan warra habdii koo ciraa qaawwa koo orfan warra gammachuu koo boo'aa gadda koo kolfan warra sobaan dhufee sobaan narra kaa'u warra qolee koo gaqqabee ba'aa narra kaa'u. Warra jiruu ofii furdisee jiruu koo qallisu warra dhala koo xobbee koo karaa irratti hangisu warra dhugaa lagatu warra ralli danfa warra kakuun bubbee warra waadaan balfa. Kanaaf akka falaa gibira qaaliidha. Du'een bada malee da'ee dhiiga koo tuutu gabbaruun qaaliidha. Kanaaflee qalbeessa abbaa maaruu. Maal godhinaan jette koo garaa minaan. Gaafadhee kadhadhee oomaa dhannaan fala. Otuu roorrifamuu ganamaaf galgala. Ammas itti fufeen gibira kaffala.